Saamsoonis osoo karaa deemuu qabanii mana hidhaa galchanii. Maal sababni isaa maaliif mana hidhaa gale? Nama areebeeti. Namni sun akka hin duune akka hin fayyinetti hangodhee dabaddabe eenyudha? Saamsoonidha. Jiituu wajjiniin osoo karaa deemaa jiranuu qabamee mana hidhaa gale. Jiituunis inni nyaatee maal inni balleessan isaa jettee gaafatte. Balleessan isaa nama reebeeti. Nama san akka hin fayyine akka hin duunetti waan baay'ee nama reebeef kanaafuu inni mana hidhaa gala qaba jettee poolisiin fudhattee deemte. Jiituunis rifattee achumatti bakkuma jirtutti jaajitee hafte. Nageenyi koo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii? Egaa har'a immoo diraamaa Hiree Jaalalaa diraamaa baay'ee jaalatamaa fi kabajamaa kan ta'e kutaa itti aanuun isinii qabadhee dhiyaateera. Egaa viidiyoo kana hanga dhumaatti akka daawwattan jaalalaaf kabajaan isin affeeree akkasumallee laayik sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Laayik sabskiraayib gochuudhaan na jajjabeessaa. Egaa akkasumallee warra na jajjabeessitan baay'ee tokko isin galateeffadha. Saamsoonis namni inni reebe sun eenyudha? Namni sun Doktor Eebbatu. Isatu akka seenaa areebanii dabaddabanii akka isheen hin jiraanne akka isheen hin duunetti akka ishee reeban nama san itti erge. Isheenis gaa osoo karaa deemtuu qabanii reebanii. Baay'ee hin reebne garuu Saamsoonii fi gumiin itti dhufanii irraa baasanii. Garuu Saamsoon nama san akka hin duune akka hin fayyinetti waan dabaddabanii Saamsoonni sababni mana hidhaa galeef kanaaf egaa Doktor Eebbanis bilbilaan akkas jedhee osoo haasa'uu isheen akka hin duune akka isheen lammata jeeltuu akka isheen maqaa koo hin dhofne waynis immoo akka isheen na hin hordofneen ishee goosisa miila namoo akka isheen sirriitti jirtu jedhee osoo bilbilaan nama wajjiniin haasa'uu. Inni immoo dugda isaa duuba dhaabbattee dhaggeeffattee macarrashaarraa itti dhufte. Innis ni rifate baay'ee rifate. Eenyu wajjin haasoftaa bilbilaan jette. Lakkii homaa jedhe. Atirree duriyyee natti ergitee akkan ani du'uuf na reebsistee miti. Ani kunuu dhufe ni jira kunuu. Dhufee jira. Akka keessa osoo hin ta'in akka waaqatiif jira. Akka keetti odoo hin ta'in du'ee jira. Ani duriyyee sitti hin ergine maal haasa'aa jirtaa? Ani kana hin goone wantan godhe tokko hin qabu jedhee kaade. Isheen garuu ani rakkoo hin qabu anillee ba'ee jira. Nama natti ergite san firii baay'ee si barbaachisa. Isaan yaaluudha. Isaan baay'ee miidhamanii waan baay'ee dabaddabamanii jiru waan ta'eef birrii baay'ee si barbaachisa isaan yaalchisuuf. Kanaafuu itti qophaa'e jette. Ati maal haasa'aa jirta? Ana miti siin hin jenne jechuun deebiseef. Innis hojii isaa waan beekuuf ka'ee biraa deeme. Seenaan akkas jette. Namticha sareen nana ammaati anatu ajjeese jettee afaan keetiin natti himtutti wayin afaan kee keessaa bahutti sin dhiisu. Sibiraayis hin hafu. Ekeraan sitti ta'a malee. Eeggadhu wanti hunduu yeroo eega. Yoo akkanatti hafte jechuun itti dhaadatte. Mana barumsaatti dorgommii qoosaa wayin kolfaa fi taphaa turanikaa. Kana keessatti gurmuu fi Saamsoon hin jirani. Eeganii dadhabanii gurmuu fi Saamsoon hin jirani. Sababa maaliitiin hafuu danda'anii? Jiituu Saamsoon sababa maaliitiin akka hafe beektaa? Maaliif hafee dorgommii kanarraa jedhee gaafatee barsiisan. Isheenis dhukkubsateet hafe. Gurmuunis obboleessa gurmuu gaafatee gurmuunoo maal ta'eef innis dhukkubsateet hafe jedhani. Sababni isaa garuu Saamsoon mana hidhaa galee waan ta'eef dhukkubsateetii miti nama dabaddabee. Siisaa Biqilaanis ani jarri kun waan dhukkubsatan natti fakkaatu. Kanaafiyyuu wanta mana barumsaa hafaniif sirriitti gaafachuun qaba jedhe. Barsiistuun immoo kuni koo asitti hin gaafatamu. Kun daree keessatti hin gaafatture. Amma kuni wanta asitti gaafatamu jettee barsiisaa Biqilaan lolte. Barsiisaa Biqilaanis calliseetu dorgommii isaanii itti fufani.
Doktor Eebbanis ijoollee seenaa dabaddabaatoo ishee ajjeesaa jedhee itti erga sun dabaddabamanii waa mataa isaanii waa fuula isaanii ashagatanii dhufan. Doktor Eebbanis aare akkamitti isin dubartii takkitti dadhabdanii akkas taatanii dhuftan isin dhiira miti jechuun loleen. Ijoolleen seenaa dabaddabuu dhaqanis akkas jedhanii nuti bar osoo nuti hin argin isaan nurraa yaa'anii osoo nuti akka hin rukutin isaan yeroo meeqa nu rukutanii lafatti nu darbanii lafatti nu sukkuumanii nu dabaddabanii ishoo baga sin dabaddaban baga odoo sin ajjeesaniyyuu jiraatanii baga sin dabaddaban amma immoo hin haasoftaa isa immoo afaan qabda dhiira miti isin akkamitti jechuun Doktor Eebbanis aare. Hubeen ani isinitti kenne eessan nayxan akka shunkurtii ittiin murtanii fi akka ittiin rukuttaniif miti kanan isinitti kenne isaan immoo afaan qabda hin haasoftaa garaa isaanii keessa waraartanii hin diriirsitanii amma immoo deemaa na biraa ija keessan arguu hin barbaadu jedhee lolee aaree gatee biraa deeme. Doktor Eebbanis akka inni yaade hin taaneef egaa inni illee seenaa ajjeesatii bakka isheen jirtu dhabamsiisaa jechuuf akkasitti yaade ture garuu isaan seenaa osoo hin tuqin ofii isaanii dabaddabamanii miidhamanii dhufan. Ammeenis hiriyaa isaatiin akkas jedheen anaa fi hireen kana booda hiriyaa yeroo rakkinaattis yeroo gammachuusis akka hiriyaatti wal cinaa jirra malee akka duraanii wanti homtuu wanti nu gidduu jiru hin jiru. Hiriyummaa qofadhaa jedhee kolfee hiriyaan. Hiriyaa kolfadha. Kan maaliin hiree wanti biraa maal akka ta'u barbaaddee jechuun deebiseef. Innis kolfeetoo homaan jenne lakki akkan ani si shakkumaa godhaa jirta ree. Rakkoo keessa waan jirtuuf ishee cinaa dhaabachuun qaba. Ishee gargaaruun qaba. Yeroo kanatti immoo rakkoo keessatti dhiisee deemuun qaba ture. Ani maal godhisiin jedhee homaa godhisiin hin jenne. Dirqamaan na shakkitu malee jettee bara. Yaadni kee waanuma shakkite natti fakkaata. Jasti wanti kun immoo akkuma shamarran hiriyummaa qofadha. Hiriyaadha jedha san ta'ee mataadhaan dhaabadhu jedhee arrabsee gammeenis. Hireenis giiftiidhaan akkas jette gammee wajjin hin araaramtanii jettee gaafatte giiftiin lakkii hin araaramne akka hiriyummaatti akka warra kanneen wal gargaaruudha malee. Araaramni wayin akka jaalaleetti itti fufneen miti jetteen. Giiftiinis kolfitee akka hiriyummaatti jettee kolfite. Maarree maal jechuudha akkasuman jedhe rakkoo Doktor Eebbaan uume itti himne jedhaan naaf gaddee. Egaa gammee fi hireen akka hiriyaatti wallaalleen wal bukkee dhaaban yeroo rakkinaas yeroo gaddaas yeroo gammachuus waliin jedhan. Isaan hiriyoottan isaanii garuu gammeen yoo akka hiriyaatti wal ilaalla. Anaaf hireen wanta biraa dhiisnee jirra jedhee yoo hiriyoottan isaatti himu isaan kolfanii itti qoosanii akka hiriyaatti gizee jettu naaf hin galle akka hiriyummaatti jedhan isaan garuu itti kolfanii itti qoosan inni hin aaraa akkamitti isin jaalallee lamaan turtanii. Jaalallee walii turtanii akkamitti har'ammoo deebitanii akka hiriyaatti walii ilaaltu akka hiriyaatti jettee gammee jedhanii itti kolfanii hireettillee akkasuma Hiriyaanis hiriyaa gammeetiin akkas jette anaa fi gammeen akka jaalallee waan osoo hin ta'in akka hiriyaatti wajjin itti fufna kana booda jetteetti maarree kun murtoo gaariidha. Jaalalleewwan adda ba'an dirqama jaalalleewwan. Ta'uu bichaa hin qaban akka hiriyaatittis wajjiniin jiraatan. Jaalalleewwan tokko yoo gargar ba'an akka hiriyaatitti itti fufuun hin danda'amu. Akka hiriyaatitti wanta barbaadan godhamuun hin danda'amu. Akka hiriyaatitti wajjin deemuun, akka hiriyaatitti wajjin bashannanuun, akka hiriyaatitti wanta yoo waliin haasa'uu barbaadan akka hiriyaatti waliin haasa'uu, yoo waliin deemuu barbaadan akka hiriyaatti waliin deemuu, yoo wajjiniin buluu barbaadan akka hiriyaatti wajjin buluu. Yoo wajjin bashannanuu barbaadan akka hiriyaatti wajjin bashannanuu. Inni kan wanti hundumaa erga jedheenii yoo mucaa godhachuu barbaadan akka hiriyaatti mucaa wajjin godhachuu jedhee inni itti qoose. Isheen garuu dura dhuguma na hubate seetetti maaluma si godhuu laata osoo
akka kee kanatti hunduu naaf hubate jettee osuma inni isa jajjuu inni garuu itti qoosa. Isheenis gattee biraa deemte. Osoo nama yaada kiyya naaf hubatu argadhe sin jedhu ati immoo waan biraa natti haasoftaa jettee aartee gattee biraa deemte. Inni immoo akkas jedhe maali kun ija jabeetti akka hiriyaatti jaalalleewwan lamaan akka hiriyaatti jettii jedhee itti qoosee kolfe. Biftinis kaa seenaadhaan akkas jetteen osoo Saamsoonii fi gammeen si dhufuu baatanii hunda si gudeedanii sitti taphatanii ture bar amma isaan galateeffachuu qabda. Akkuma dhiirri hamaan jiru gaariinis jira bara. Ati garuu kanaan dura maal akka jettee yaadatta miti. Kanaafuu dhiifama isaan gaafachuu dandeessa. Maqaa keetiin isaantu sin baase oduu isaa si dhufuu baatanii hunda mana yaalaa jirta jechuun dhiifama nan gaafadha. Garuu hin turammoo dafanii ba'an laata. Niitii san gaafattee jetteen giiftinis gaafadhee jira hin turanii akeekkachiisnee baasna naan jettee turteeyyuu yaa ta'u kaa akkas taanaan osoo turuu baatanii jetteegaa. Egaa diraamaan hiree kutaan har'aa kanuma irratti raawwata. Kutaa itti aanu keessatti immoo maal akka ta'u maal nu fidee dhufaa diraamaan kun jennee diraamaa hawwii fi jaalalaan isa eegnu jechuudha. Diraamaan kun diraamaa baay'ee barumsa guddaa wandammoo akka gorsaatti wanta irraa baran waan hedduu of keessaa qaba. Egaa diraamaa kana immoo akkuma nani waan barumsa qabu irraa baradhe jireenya keenya keessatti maaltu nu mudachuu danda'a, maaltu nu ta'uu danda'a, maaltu immoo nutti fakkeesse nama wandammoo jaalatu nutti fakkaatse akkamitti namni kun nu miidhuu danda'a, akkamitti namni kun immoo nuuf ta'uu danda'a kan jedhu tokko keessa irraa barannee jirra jechuudha. Egaa kutaa itti aanu maal nuuf fidee dhufaa akkamitti maaltu maal ta'a jennee kan yaada fi hawwiidhaan eenyu ta'a. Egaa hanga kutaa itti aanuun hanga walitti deemnutti nagaan tura. Viidiyoo kana like subscribe akkasumallee isinis yaada keessan komentii jalatti naa barreessaa. Ani immoo akkasuma komentii keessan dubbisee isinii deebisuu hin danda'a. Egaa nagaan tura bakka jirtanitti fayyaa ta'a. Galatoomaa waan na hordoftaniif jabaadhu jajjabeetiyyaa haaluma kanaan itti fufi kan warra naan jettanis baay'een isin galateeffadha. Warri yaada qabdan immoo yaada keessan komentii jalatti naa barreessaa. Nagaa fayyaa naaf ta'a. Bye bye.